isin tun akkasitti hin dee'an. Takkaa isii qabattaa takkaa ana qabattoo malama. Antun geeleemtu tun diina malee waan ta'u gudun fayyadamte gudun fa'aadeemtu mee. Laki galatoma la nin deema fara. Buna haalee haa ta'u aylaandi kijiifiti. Geelee nagaa laalladhu. Geelee nagaa jaatiin magaalaa isa deema barbaada raapuu akkas. Magaalaa keessa. Oromia ansini mbona Oromia biya sena Oromia warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota maammee Oro gaa seerra bannee jira dheenya kana gaa inshaallah haajuma yabsa kan dhufee nu bachiise ta akkasiitiin jaa isiniin jaa akkamina gaa fayyaa naga wabdanii egaa isinillee ni baddan dheenya kana karaa qottanii waan garree akkuma nan bade daran baddan gaa isinis ta isiniin jaa dachaa karaa qottanii irraayi harraanta nagaa kun oo dachaan jirra gaa gartanii mi yootana hundaa'u waan irraa gees gartanii mi takka isin jaarra hanqaa viidiyoo tana dhuma isitti nu faana turaa bambam dubbii ummatu jaasun gartee nimi geeleensiisuun hin taane warrummaan ammaan dura shira xaxee waa hundi naaf ijaartee danuuf jiru sunu amma dubbiin keessa naa galu jetti isaan irraa takka maaliif egaa arrallee ta'uma geeleessiisuun dubbichi deema mee namni saayiba badaa jedhan saayibni badaan nama balleessaa jedhan geeleensiisuun taammaan duraas amma gun akka yaadan achi ilaalutti taammaan dura dubbii laaqu jettu isiidha. Maaliif dheengadde isinis walumaan garree mucaan gaa waan sun firaankii jeellee waan sun hojjetu isin dhugaa gootee akkasii lolti gartaniimi. Maaliif nama tujjaar nama siitii fi nama bada addaan hin beektu jechuudha. Waan sun taateef gaarra walumaan gartanii mana jirtu ammaan tana yaameetiin isi sun jala dhaabbadhu jaan dhaabbachuu baannaan ammoo egaa takka isii haa qabattu takkaanuma haa qabattu jechuudha. Maaliif namni badaan nama balleessa. Michoon akkuma isin guyyaa dhiyoo viidiyoo agartan sanitti dubbii meeqa laayite gartaniimi. Michoo guyyaa soboo lolalle maali afaanii waan taane qaraatee dhaabbattee waa hedduu haasoyte waan namni namaan hin jenne hundi dhaabbatte jettee an dhala akkasii sun harka akka booda'ee maammeetu dongorra jiraa akka hin jenne eeta akkasitti mee kushiinaa keessaa waa gurri jittiisaa yaameeti waan sun hunda utti hima yoo dhageessa fataati sun ta'uu baattus waa hunda ni gartanii akka booda isaa karaarra hin jirre isaa badi jiraa hin jenne harka amma gabbeetii yaama mee waan isin jettus walumaan dhageeffanna. Ummatu jaa wantu mee meeting jira hanga dhuftu mee hooggantaa egaa namni wal mari'achuu waan jiraatee mere Ay haa inni jirti maal yaani gabbii nagama sabaa keenyatti ilmaan kollee nu gidduu rakkaa jirani. Waan taane rakkata waa takka hin taane. Ijoollee tana maa laata badhaan jiini alaasee galu kanaa taane. Mee akkasiin jee barga namni waan takka takkasitti hima jeetiin dhiyoo tana hundaa'u nani hojjetti beeyte. Maan namni takka takkaan sun jiru. Ati narraa beekuu didde maaliif? Ati waan isin joomee. Waan akkamitti beekare yaani abbuu jettu.
Mee dhaggeeffadhu waan asiin jiru hunda hojii anoo haa hin hojii. Maal jettee Oromoon namni saahiba badaa jira. Dhageesse? Wannummaan ammaan dura akkanatti elloon si jallisu jiru saahiba hin taane jala deemu jirtati. Sababni hin taane eenyu jennee gubbaan tuuree yaani sababni hin taane sababa muutama malee sababa hin taane nuun saahiba maaliif ani turaan maalitti utuu deemee beekaa akkamitti yaani sababa hin taane saahiba guutuu yaani. Egaa Gunjoo maaliif dilli shororkaa ammaan dura uumame hundi anaa dubbii sana ofirraa achiin harkee malee saahiba jallaa jala deemtee elloon akkas jallisu jira. Maaliif dubbii deebisanii akka namni nuun hin jenne man osoo lolaa hin ta'in afaan nagayaatiin sitti himu jira jechuudha. Amma geeleen teete gaafattii si hojii deemu san. Geeleen miyyoo raana jaaniin kaata guyyaa dhiyoo si hojii guyyaa lama mukaan dhufteera. Geelee teetii misi sun. Geeleetii yasiin. Gaafa naa feete keessa waloo sunis hojii miidhatanii mi? Dubartiin hojii jiraattullee maal balleessi? Reessiin wayii geelee nama balleessi moo saahiba nama balleessi yaani abboottu. Saahiba nama balleessu saahiba nama qayyaalchu. Ati amma waan takkaan siimaa jechuudha. Jaartiin amrii jaarsaa godhuun dirqamaa jechuudha dhageesseemiifi. Waan kanneen fi dhageesseemi osoo hin jenne duratti. Hanqa sun eegal geesseemi rakkoon qabdu. Amma geeleen tee sun guyyaa dhiyoo ogguu mucaan dhufee biraan killee haa jiru siif mucaan kaameraa haayatanii kan namoota san guyyaa sun mee asoo aan jenne achitti mee laayee dubbii sun geeleen tee sun afaanii maal jette dubbii namni jiru jette guyyaa san. Dubbii namni jiru hin jenne haalaafiin kan yeroo san jette kaasiin dabartee mare. Wanni sun dhugaa miti allaanuu beekaa nulaan laaf akkasuma hin jenne jaani. Misaaliif dhageeffadhu osoo dhugaa taate illee akkasuma jechuudha. Namni hullaan ijji gaarii duwwaatti waa firraan garre tamutaan firraa baasanii jetti Oromoon. Dhageeffadhu. Geeleen teetun ta'arra tapha mucaan jeesuu keessatti akka jette anta biraan garree waa shoora isin gaa waliin ta'uu hojjettan. Guyyuma sun rabbi nagarsee malee waan inni silaa taphaa jiru irratti biraankii na godhuuf inni kan jeesuu irratti dhaabi waa'ee si jalaa. Waan si maami jalaa dhaabbadhuutii waa'ee akaalifa keenya oofu kana hunda niin baradhaa isin akkana deemte akkana deemu. Yoo mana kana dhuftee narraa deemjiin ammoo olaan nama olaan dha'u jira. Dubbisi. Namni illee nu dhufe osoo nuti haasoo hin Gandhi. Hai, Gandhi kan? Geelee si jedhu. Nagee qabda. Fayyaadha yaa geelee. Lawan karraa isaa Hai, har'a guutamtanii wal bira teessaa. Nagee qabda. Nagee rakkee. Fayyaadha. Wai, ijoolleen illee nan dubbistu isaa maaluma taata yaadira. Hai, si dubbisu jiru ta'a. Hai. Nagee qabda. Nagaa jalaa hai. Hayyee maaliif jirtanaa? Taa'uma jedhu walla. Yaadde kaleessuma yaade ammoo. Fayyazona yaadde cindaan ta'a guyyaa dhiyoo dhufteetuma waan dhufteetuma kaatee dhufte. Maali baajee nagee hin qabaaf nagee qabdan isin. Maaliif jirtanaa? Taa'uma jirra kun. Hojjetan gizee nagadan keessa akka nabbu haruu wayyaadha. Haa ta'u. Fiillaale jeetiin as turee garama. Nagee qabdan. Nagaa qabna allaa fayyada. Nageenyi eessa jiraa miti. Nageenyi maaliif hin jiru kun hafamatti jiru moo gartu? Laabar osoo teessan hin ta'in kan diga manaa kanatti beektee namni na aarseeti irra wal lolanii achi dhufee isin ta'uuf amma teessanitti hin jiru amma. Nama hosti bira wal lolee? Achirraa naaf. Nageenya hojjetu achumaa dhaabbatu keenya siin nagaaree hasaanii waan tos fidee miti. Waan biraati miti. Dubbiin isaanii akkasuma taanaan tokkummaa isaanii taanaan haatiidha. Dantaadha. Tuffaan dubra sii taate. Nama Oromoo guddatti harkuma qabuu keessa jirti. Gizee dullomtellee isuma harka sii qabee siin oofa. Hakkuun dulloo yoo akka dullummaa sallatti dullummaa san dhiyeessu bira dabli.
bakka gizee ati guddattee agartuu ta'a haa gizee guddinaa fi waa hunda keessatti achi deeman agartee kottaa yoo xiyya jettee si qabdee si shorreessiti sanumaa fuudhoo aadaa beektaa sani. Adiga faraadha jedhee kana bas. Daruun tuni na loltu gaa inshallah rabbi haa jedhu. Daruun na. Yaa faggoon akkatti deemee kan itti sodattee atis deemuu ni qabdare. Inshallah luma laallaree. Nagee qabda. Salfadhu taa'ee. Yaadde taa'ee bar. Gabbii taa'ee salfadhu. Taa'ee bar sirrittiin taa'ee mee kono. Arratuun fattee. Maashaallah geeleen titun nama gaariidha wallahi. Dhuftii amma ammas kan silaaltii mi? Anumatu barkaan Geelee ijoolleen ajaa'iba qabdi akkam. Geeleen garbaree dura maal fi ani ijoolleen qabaami ijoollee qabnaami. Biratti achi ba'uu hin dandeenyu siin amma sa'aatii ta'u biratti yeroo hunda dhuftee dhalaan. Yeroo ammaa namni maal kana wallaalu hin jiru. Ilmoo hin qabnes baraaru yerootti maareen akka maari godhe siimaaf. Siin immoo maashaallah. Nama hundarra siima. Akka namatti si biraas babee si lallaalaa sumaan jaa. Hoggayyoo suma biraatti nafti maatillee guyyaa takkallee meegeelee tiyyeessa maal keessa jirti jettee barga namni ilmaan dallaan amma beektaa nama guddaadha. Namni ilmaan dallaan kalas gabbaban gantuu san maal malee inshallah guyyaa tokko kun namni jooytu dhufetti ni dilaalamaan fi namni ilmoo dallaan kalas mana keessa gadi hin bahu. Anis duba yoo ni daddale akkanumatti si biraa afaan sa yaabu. Laa wal bira nu dhufnaanis hin dhufa. Hayyannaan baranaaf si adda hin taanu. Akkas ta'a. Falfadhuu taa'ee bunaan si ijaarra guyyuu akkanumatti deemtee. Maal dararta yaa geelee fi dararri ni ta'a. Guyyuu akkamatti dhuftee afaan gogaa na bira deemte guyyuu dhuftee afaan gogaa na bira deemte dara waan bira dhufee deemte deemsa akkuma na bira deemu osoo hin taane. Yaa geelee tiyya fi dararri ni deessa faamii walillee dararru beekta. Falfadhuu taa'e. Mee buna qixxii jaawee. Geelee isuma qabdaana geelee ajaa'ibaati. Salfattee? Taa'ee bar. Nagee qabdaati. Nagee waa. Hayyee. Nagee wallahi. Nageen eessa jiraa miti. Dalagaan maal fakkaatire? Dalagaan moo? Dalagaan bareeddu. Uumaan jettu. Dalagaa isin dhiisaa miti. Takka ati eessa baddee hoo ila guyyaa dhiyoo? Numaan jiraanni kun akka namatti nas babee lallaalee ijoollee garaachi deemu jira. Maashaallah. Yeroo naan dhufaatis dalagaarra jirtaan saa? Bareeddu wallahi maashaallah. Geelee gaarii wal nu abdan wallahi. Hai wal malee maal qabnaa irratti waliif nu adeemsu. Tanuma jiyee. Mee buna qajiif geelee tana? Yaa geelee tiyya maakkanatti darartare. Ammumaan dhufelleedha. Ammumaan dhufelleedha maal darartaan jee. Laa guyyaanis khamisaami. Buna kana shabjiiti. Eega jettaniif wayyee haa. Suma buna qajiif laa. Geelee tiyya. Qajiif buna qajiif. Dhugi bunaa. Maashaallah walumaa jaalattanii kam? Waliif nu Seeqee adeemsu. seeqee Ana? An dhugeelis kan hin dhugee nu giya. dhugiree. Dhugiree. An dhugee nu giilisiis. Yaa geelee irra bunni illee qabaatee qaba maashaallah. Bunni kamaara qaba. Itolaami? Tanuma jee. Du'aa itti godhattee gattee seefarra. Arra barree. Faraan du'aa itti godhatee Daawwa jira. Akkana barsiisee takka takkaas du'aa godhuun bareedduudha. Dhugu haa tafi. Ittiin jiraa farbuna. Dhugu laa itti deema dhugu yaaru iddoo. Ittiin jiraami. Alla siinii takkittiin nu nageessi. Siinii takkittiin nu nageessi. Laa Xiqqaa shoolaa bar. buna lamaa sadii afurfaa dhugan malee tokko dhuganii yaaniya. Wayii tabunaa kana qaba. Takkaa fi lamaa ittuma dhuganii. An takkumaan dhuga. Laa takka dhugaatiin jaamtu. Takka naati eessa galtasaati? Gantuma gamana kana isin cinaan galaami. Galatii bakka siin galtu siin beektu baala. Ahoo maatiin beekan za'aan deemuu fi za'aan hangafu nama wayin argu. Lama akka siin galtu hin beektu baala.
Lama akkasiin kan tulleen beektu. Namni zaatiitiin Qaaniidha. wal jala dalagu. Hah? Eessaa namaa beeka. Wallaa namni achi beete assalaamu alaikum jee nama gaafata gantee. Yaa sida biyyiidhaan akkasi. Amma gaa biyya namaa takasa ni ooliina. Nama waliin garuu bara. Atis barbiisi taateetti sanumaati. Geelee. Filatoomi gaayyoo kuna bunaas dhooyine kuna dhufarra. Ittiin seedaare. Laagee. Maali? Naagee. Dhug ittiin seedaa. Taate wallaa bunni dhugee. Itti Laa naagee. laa qaaluu itti Laa. Way Itti dhuga kijiif ka. ittiin dhuga Naagee. Laa bunni naagee. Laa itti kijiif hin jee. Naagee. Dhuu itti addu. Lakkii naagee. Filatooma. Hayyee Hayyee. akka biraati. Annageen qaba alhamdulillah. Akhbaariiti mee? Maal fakkaata akhbaarri? Akhbaarri keenya kun akkuma agartu kanaha. Shaafaadha jee. Shaafaadhaa fi geelee xiyyeeffaa wal bira dhufuun tun. Akka ajaa'ibaati. Gammachuudhaan jettu. Wallaahi. Gammachuullee gammachuudhaa fi. Boombi dhooftanii mi? Waa balleessuu tafi keessan. Bari isinii nama nagayaati. Geelee. Geelee jaarsa kee maal jaarsaa? Laa waan biraan jenneera. Geeleen teetum dha maashaallah. Nama nagayaatiin jeen geeleen teetum bunastii ta'eefi. Geelee bareedu abdan jee wallaahi nama Mana nagayaa. si dhagaatti si dhagaatti ni baradhaa jira geelee jabduudha siinii. Akkas taanawwan yaada geelee xiyyeeffatu gisee takka takka illee fiddeen hin barsiistu. Laa siin barsiisaa bara ammaa hundi siin barsiisa. Siin barsiisa inshaallah gaafa kubbitee. Inshaallah. Mana kan beekne malee beektaa inni si beeka. Mana kan beekne malee dha. Gisee takka takka namni as nama biratti as bahaate isaas fidiiti ijoollee teetanaas gurguddatanii beekta amma. Wal biratti as babaana akkam jedha. Ni taate. Kaajaba. Inshaallah yaa tokko. Duuba nagee qabda yaaboo jireenya kunis gaafa raddaan nama faffageessaa beekta. Hayi jireenya itti sobbileeyyeen wanta fageessan. Namni gisee asiinis deebee numa dalagu. Nama gisee yeroo bira gattaa'u yaadatu barsanumaa fi. Tunis amma dubra taate mana keessanii dadeetti deessa. Amma bara guddachuu jirti amma waan jirtu. Kun isaan bishaan siinii fidaami. Kanneen isa waan jiru isa amma kadhatanii jira. Akka bishaan ifannaa sanii sanaan hin geenye. Barumsatti jira manni. Maashaallah. Gaariidha nusin. Wallaahi ittiin jiraame geenya. Buna ittiin Buna seedanna. dhugeetiin keessaa buna dhuyina. Buna qalaasuma tokko moo? Qalaasiin tokko nama hawwisiisaattis. Intan maashaallah buna siinuma takkaan namaa gaame geelee. Siiniin takka isaa namaa geessi namni lama sadii qabu gaa takkaan dhugu simarratti hin argamu nama qalaasi tokko dhugu bunan. Takka dhuyinaanuu kaa maashaallah. Maayilaandii kijibaa fudhattu. Isa geelee maal isa jaarsa kee kun obbo takka takkallee maaluma haasaa hojjira isa si booda. Wayi inni bara isii bootara yaani baruufistaan keessa mana isii ni dhayinaa jechuun jiraati. Ayyee. Ni dhayinaa itti himii naan jee akka manatti nu dhayiddu. Itti himii naan jee baruufistaan mana isii dhayinee asii ilaalla. Itti himii naan jechuun jira bara. Akkas taanaan rakkoon qabu haa guyyaa biraatillee na bira dhuftanii geelee anillee keetiin firraa deemu. Ni deemta. Taa'e Sanumaafuu nagaan haala ni bullaa ta'e. laa hin taa'u. Bunni jaara. Galatuma anillee akkaan dhufeen kun bunallee nu dhiyeessitee dhufee beekta. Bunni rakkoon qabu bunaan ta'aa jira. Karaa galaatiin deemaa geelee nagaan. Taa'ee maali? Taa'e. Mee waan ta'u guutuu fayyadee ta'u guutuu fi haadeen tumee. Lakki galatuma laa ni deema firraa. Bunni haallee haa ta'u haayilaandii kijifiiti. Mee waan nyaatee jiru. Nagaan turaa gaanii. Taa'e haa kottu kottu. Yalla yee nagaan turaa. Laa nagaan tulaa. Wayyaa Wayi buna saatti gajuu baatti baatu. saakka dhiibe. Maaliin siin jiru jirreewu. Saatti gajii akkamitti saakka caafi yaadni agguu kan tokko namni wiliin mana namaan dhufneef deemte saatti gajii fi Reefu maaliin siin jee. Isiin tunu gurufte arii mana kana nurraa siin jenne. Arii akkamittiin taasisin tun geeletii yaamata mee hojii turre mee akkamittiin ari'aa utette kana yaani Geelee akkamittiin ari'uu danda'a yaani agguu utettu kana. tun geelee taati geelee miti tuni diina guddaa nami. Geelee akkamittiin taane ni taati yaani nutiin kun amma ol barre'ee adda ni muramna. Laakiin nama amma tame hojii turte waan hojii dabarsiteetti guyyaa keessa akkamitti gargaluu dandeessamee. Dheengadde jecha sun jee. Jecha sanbaa isiin hin jenne sheexaana sheexaana jee malee isiin hin jenne. Isummaanii fi kalaasu sheexaanaa'u. Laa isiin hin jenne sheexaana jee malee. Sheexaana jee. Geeleen jechuun yaani waan jecha akkasiin jechuun dandeessoo sheexaanummaan Akkasiin jeeni sheexaanni kan akkasiin fuutee bunaas qiccaaf. Wayi buna qicaa fi buna maaliif hin qinyeef geeletii yaa waan hin qicaa maal qaba?
Yaa bokkaan jeeti. Namni waan meeqa hojii dabarse yaa namni amata meeqa hojii ture hanga fadhallee ta'u yaani adda hafuu hin danda'u. Dhagee. Arraan booda isiin tun akkasitti hin dhiyaanne. Takkaa isii qabattaa takkaa ana qabattoo malama. Antun geeleemtu tun diina malee adheen gaddumarratti hin quufeen isiin. Maal akkamitti qofta isaa isii tana yaayyee niin tun qobaatti yaan deema niin tun wayi bineensa. Geelee nagayaa laalladhu. Geelee nagaa jeetiin magaalaa isa deema barbaada raapoo akkas. Magaalaa keessaa. Faani geelee nagaatiin jeetiin hin barbaada. Geelee nagayaatti barbaaddu bile akkas taanaan ogguu hallayyaas ne hitte. Awwaanis hin jiru qabu gaasaa. Hallayyaa akkamiin nana itti kaana lamu nama akkasitti akkamitti hallayyaa nana itti. Dheengata sinee itti eersila. Hayi. Moo siif ijaarsi kee walajja. Manna hin akka. Namni haati sun dhaabbatee fuula kiyya dura dhaabbatee jechuun sun jiru. Uummata haa. Na duuba maal jechuu teessan? Uummata haasuuf jira malee si waa takka haasuuf hin jirtu. Mucaa gajjee fi kaan qasaa gujjitee kantu jechuun jira malee saa baay'aa. Kan tokko jechuun jira malee si yeroo san keessatti. Akkasii miree. Hayyee. Har'a booda takkaa isii mana kana garraan siibisii mana kana garraan. Ana beek khalaas. Tamam taate ayyee. Oromia ansini mbona